baay'ee kan nama gaddisiisudha dhugaa dubbachuudhaaf ofitti guddisaniit nama kan ajjeesus baay'eedha. Erga mana ishii mana itti xaartee waggaa meeqatti dadhabdee ijaarratte gurgurtee Dubaay fiddee booda sin barbaadu jennaan of ajjeesta. Ashamaa harka fuunee hordoftoota kabajamtoota chaanaalii masitti jala jirtan marti nagaa siniif haa ta'u. Egaa kaa har'a qabadhee kan isinii dhiyaadhe kan baay'ee nama gaddisiisudha dhugaa dubbachuuf ani gaddeen jira akka kootitti. Maalifi dhalli namaa bakka asirra amma ga'utti ga'ee jira jechuudha dhugaa dubbachuufi. Guys akkuma dura dubbannu kaa subscribe irraa fatinaa isin jechuun barbaada like irree tuqaadha. Har'a immoo qabadhee kan isinii dhiyaadhe obboloota koo akkuma dura dubbadhe jechuudha. Obboleettiin keenya tokko jaalallee ishii yookiin kara fuulduraa abbaa manaa koonaaf ta'a kan jettee biyya ormaa erga fiddee booda mana waggaa meeqatti xaartee gurgurattee ijaarrattee gurgurtee erga fiddee booda erga ulfeessee booda sin barbaadu jedheen. Dubbiin akkanaa isiniifan dubbisaa maxxansi kun sooshaal miidiyaa irratti deemaa jira samuuna kana kaleessarraa kaasee tooyi baay'ee kan nama gaddisiisudha. Isiniifan dubbisaan duuka bu'aa isiniin jechuun barbaada. Egaa ka abbaan barreeffama kanas barreesse namichuma isaa jettee of ajjeeste jechuudha. Akkas ture ani Dubaay deemuuf itti fayyadamuufan jedheen jaalalaa fakkeesse. Yeroo dheeraa wajjiniin haasa'een booddee mana gurgurtee Dubaay na fidde. Isheen dhugaan na amante sababa jirtuuf dhugaa waan na amanteef sababa jirtuuf Dubaay na fidde. Isheenis dhugaa na amante sababni qorichallee sababa isheen na jaalattuuf qoricharree hin fayyadamne ulfataate. Yeroo san baasuuf ani nama hin beeku. Isheen immoo ilmoo baasuun cubbuudha jette. Yeroo ulfa ji'a 4 fi guyyaa 14 geessuu qoricha ittiin baastuu fideef jennaan didde. Kanumaan ulfa guddate. Gaafa mana qorichaa seentuu ani nama hin beeku. Isheen immoo ilmoo baasuun qoricha erganne fideef booda jechuudha. Ilmoo baasuun cubbuudha jetteeni. Gaafa ulfi ji'a 4 fi guyyaa 15 ga'u geessu qoricha ittiin baastu fideef jennaan na didde jechuu isaati. Kanumaan ulfa guddate. Gaafa mana qorichaa seentuu ID waan hin qabneef hiikamtee ji'a tokkoon booda biyyatti hin galte. Maatii ishii sababa koof dhabde. Maatii ishiitiin irree jechuudha isaaf jecha adda baatee jirti ilaala. Maatii ishiitirree dhiistee jirti isaaf jecha. Akkasumas mana gurgurtee Dubaay na fiddee yeroo jalqabaaf warra kootuu dhufee si fudhataan jedheeni goyyoomse. Erga isheen biyyatti galtee deessee biyyatti galtee maal jedhaanii warri koo dhufanii si fudhatuu humaa hin yaaddain jedheeni. Ilaala warra ishii dhabdee mucaan kuni asii immoo ID waan hin qabne mana yaalaa keessatti mootummaan Imireet dammoo kara biyyaatti ishii galchee jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Jalqaba warri kootuutti fudhata jedheeni ergasii goyyoomse jedha. Torban tokkoon booddee bilookiin ishii godhe. Torban tokkoon booda immoo sin barbaadu dhokachuudhaaf jecha bilookii ishii godhe ilaala. Uffannaa malee galtee achittis wanna uffattu hin qabdu. Oh my god baay'ee nama gaddisiisa. Akka malee mana bareechite asitti jechuudha. Umaa waa tokko hin qabdu asitti irree jechuudha. Akka isa wajjin jiraattu akka bareedanii jiraatan Dubaay keessarree manuma kireeffatanii jiran manuma ajaazaa keessarree baay'ee bareessitee turtee jedha. Turte maatiin koo bira dabartee ormatti hin himtu. Ana bira jechuudha maalat isatti malee waan tokko mistira isaanii baastee himtu. Mana bareechitee qaba. Kanumaan turtee otoo maatiin koo bira deemin ormatti hin himtu. Kaleessa immoo akka ishiin mattuu keessatti of ajjeesteen dhagee maatiin ishii homaa hin beekan. Dhugaa isiniin jedha argitanii. Mucaa kana Dubaay mana ishii manatti xaartee ijaarrattee waggaa meeqatti dadhabdee gurgurtee abbaa manaa koo fuulduraan naaf ta'a jettee jireenya kooti jettee
erga fiddeen booda mucaa kan erga amanteen booda qoricharree fayyadamne hin ulfooftee jechuudha intalli kuni. Erga ulfoofteen booda haayidii waan hin qabneef mootummaan kaa biyya kanatti dahuun hin danda'amu. Biyya Imiraat keessatti yoo waraqata qabaachuu baatan namni tokko hospitaala galee dahuu hin danda'amu. Yoo daheeyyuu erga ji'a tokko yookiin ji'a lama teessisanii booda haalli ishii gaarii taanan ji'a tokko teessisuu, haalli gaarii miti taanan ji'a lama teessisaniit biyyatti ergu jechuudha. Ulfaaniin ergama roobbilaa keessa taa'ameetu jechuudha biyya kanatti. So maal godha mootummaan biyya kanaa erga ishiin deessee ji'a tokko ayidiin qabdu waan ta'eef biyyatti ishii galche jechuudha. Biyyatti erga galtee booda micoon kun warri hin beekanii mana ishii gurgurattee akka ishiin kana fidde hin beekanii dhumarratti maal godhaa uffatumarree fudhattee hin deemne bilookii ishii godha jechuudha. Erga ishii bilookii godhee booda dhala sanis harkatti qabattee too'ii waan gootu dhabnaanii of ajjeestee jechuudha. Inni informationii hundumaayyuu harkaa qaba. Dhageessanii gudii kana dhageessanii dhugaa waaqayyoo kan akka barreeffama kanaa sammuu koo nyaatee hin jiru. Ilaalaa dhiirri amma gahu. Dhiirri baalageen baay'eetu jira dhugaa dubbachuudhaaf baay'eetu jira jechuudha. Akkamitti dhalli namaa kana hunda amma taatuufitti hunda inni kara fuuldura nama moo hin jiraata moo dhugaa dubbachuudhaaf namicha kanatti kan heerumtu jirti moo maalidha qoy. Ani dhugaa dubbachuudhaaf maxxansi jedhamu maatii isheen homaa hin beekanii maxxansi maqaa koo hin fayyadamin adaraa rabbii jedhe. Dhugaa namni barreeffama kana baasee jechuudha namicha kana himuu qaba jechuudha. Maaliifi namni kun lubbuu nama baase nama tokkotu odoo hin ta'in dhalli ishiitirri karaa irratti hafteerti. Amma eenyutu karaarraa kaasa warri ishiin beekanii suuraa ishee kanuma argitan kanaadha. Dhalli namaa gaa egaa bineensa walitti ta'ee jira guys. Faamilii dhugaa dubbachuudhaaf bineensa walitti kuni jaalalarra darbee kun bilginnaa bakka jechuun bineensa jechuu danda'ama. Namichi kuni dhugaa suuraa isaa otoo baasanii too jechuudha. Seerri hin jiru silaayi shamarran namicha kanatti heerumtu akkuma suuraa isaa argitanii jirtu shamarran namicha kanatti heerumtu dhuguma dhala shamarranii miti bakka jechuun shamarrummaa of keessaa hin qabdu dhugaa dubbachuu. Maaliif hojjettanii akkas dhiirri ani dhugaa obboleessuma kiyyarree odoo ta'eewu nama akkana bakka dabarsee tasseeratti kenna malee akka hin ajjeese maqaasaa wajjiniinis garuu abbaan kanaa yaa ulfaatu. Abbaan kana maxxansee maqaa wajjiniin maxxanse suuraa isaa wajjin maxxanse. Akkuma argitan taambileela kiyyaa irratti footoo ishiitirree jira kan wajji footoo ka'an yeroo as jiran. Inni qoy jireenya akkamii jiraachuudhaaf dhugaa akkas godhee ishee akkasitti gate. Maaliif itti fayyadama waan biraa itti fayyadamu waan itti fayyadaman hin jiru. Akkamitti dhala namaatti fayyadamu. Dhugaa baay'ee tokkoon gaddeen. Dhiira akkamitti amanama qoy bakka jechuun dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen amma namni amma ganaa jaalala qabaachuudhaa deemu namni ganaa amma wajjin jiru akkamitti jiraata kanaan booda. Maaliif akkana godhu dhugaa maaliif akkana gootu warri dhiirotaa dhugaa wana laalaa jiraattan tariiti warroon akkana godhuudhaaf akkana gochuudhaaf yaadaa jiraattan oo jiraattan dhugaa dubbachuudhaaf. Shamarran jechuun dubartii jechuun haadha keessan obboleewwan keessan obboleettii qaba namichi kun haadha qaba. Guys dhugaa dubbachuuf dubartiin jiraattu malee isin hin jiraattan warri dhiiraan jiraattan dhugaa dubbachuuf taanan. Maaliif namni haadha obboleettii qabu dhala namaa akkana hin godhu. Keessattuu immoo shamarran biyya Arabaa dhiiga tufaniiti waa meeqarra darbaniiti arraba meeqarra darbaniiti kan isaan immoo itti obsan birrittii sanitti obsaniiti guys. Birritti hojjetan sanitti obsaniiti kan waan hundaarra darban arrabsoorra waan meeqarra beelarra beellis jira bar mana tokko tokkotti kan nama beellissan jiru nyaanni kan hin jirre jiru irreemni kan dhaban birrii san immoo manaan erga ijaarrattee booda ishiinuu akkamitti maalidhaa qoy namni akkamitti yaada garuu akkamitti mana ishii gurgurtee dhiira fiddii akkamitti innis akkas godha. Inti maal bu'achaa galabbatamu dhugaa rabbii yaa dhaabbata sammuudhaan akkamittan mana koo gurguree
Dubaay isa fida yoo barbaade mana qabdi waan qabdi miti dhuguma isa fuudha taanan bara Itoophiyaatti amma birrii qabaanan waan barbaadamu hojjetamee jiraachuun hin danda'amu. Barumsa guddaa namaa ta'a jechuudha dhugaa dubbachuu fi namoonni wantoota akkanaa otoo warra keessanitti himin yeroo baay'ee nan dubbadha dhugaa dubbachuu otoo warra keessanitti himin otoo homaa hin beekin bakka jechuu warri keessa lubbuudhaan hin hambisu garuu kana hunda yeroo godhamu tokkoffaan immoo nama biyya keetii sii wajjin shamarran na dhagaa jirtan marti keessanuu waa feetes ta'u fagaatus dhiyaatus hiyyeessas ta'u nama biyya keetii jechuun akkamii nama sitti dhiyaatu sabuma kee ta'eetu nama na baqqaa jechuun fakkeenyaaf ammaani naannoo koo jiru jechuudha biyya koo yoo ta'e namni tokko yoo irraa akkanatti intiniidhaan ol beektan jechuudha miidiyaadhaan ol beektan akkanatti walitti haasoftan nama biyya keetii wayya kaanitti rakkoo hin qabu warra kee beeksisee maalii godhee heerumuu hin dandeessa garuu otoo maasaa maalummaa isaan beekeen maal akka hojjetu maaliif nama biyya keessanii isinii wayya jedhe gaayis amma fakkeenyaaf ati as jirtaa achi nama sirriitti si axxaarra'u yoo nama safara keetii yookiin immoo nama sitti dhiyoo jiru biyaansa amma biyyi kee kara fakkeenyaaf kara burraayyuu yoo ta'e biyaansi goddanyaa kee kara hoolotaa yoo ta'e nama hin dhabdu nama si axxaarra'u jechuudha maal akka qabu maal akka godhu maalirra akka jiru daandii isaanii tokko jechuudha isinii galee yaadni koo siif gala jedhee ta'ee abdadha kanaafuu nama biyya keetii yoo ta'e nama sitti dhiyaatu nama naannoo keetii yoo ta'e namni si ilaala maal akka hojjetu mucaan kun maalidha akkamitti akka guddate akkam akka ta'e namni ilaala jechuudha isinii galee so an jechuun koo safaraaf yookiin naannoodhaan adda baasee odoo hin ta'in bakka namoonni batalay miidiyaadhaan ol jaalattanidha miidiyaarraan odoo hin beekin intalli kun amma kara mattuu inni immoo kara biraatti biyyisa ilaala kanarratti warri ishee hin beeku mana ishee akkamitti warra utuu hin beekin mana gurgurtee ninjaan sammuutti waa godhu moo sammuutti waa dhuganiitiin akkas godha warroonni akkana godhan kun dhugaa dubbachuudhaaf niquu bakka warri nalaalaa jirtan jirtu madaamonni qimamii warri taatan jechuudha ijoollee goobazii hin beektu warri miidiyaa beektan jiru tokko amma fakkeenya horuun yuutuubii hin hojjenne warri nalaalaa jirtan yuutuubii warri hin qabne tariitii nalaalaa warri jirtan niquu bakka ofii jiraadhaa yoo dhirsi dhabamu waa feetis ta'u booda dhabamuudhaan lubbuu keetitti kan murteessitu abbaa manaa keetii jettee isa fiddee itti xaartee ol guddistee namaaf guddisaa jirta malee ofii akka guddisne intala kanarraa bara namaaf guddistee inni amma mucaarri hin barbaadu mucaa lubbuu amma baasu dirsiitti qoricha bitee fitur garuu isheen diddee deesse erga deessee booda immoo biyyatti ishii galche mootummaan isinii galee inna of eeggannoo jabduu godha durbochi of eeggannoo jabduu godha warri nalaalaa jirtan tariitii warri yuutuubiin hojjenne nalaalaa jirtu tariitii warri miidiyaa yeroo baay'een takataattalee nalaalaa jirtu tariitii isin dhirsa keessanii odoo warri keessan hin beekin jettanii birrii keessan hin arginaa jettanii waan hin taane godhinaa namaaf guddistu malee ofii fi miti kan guddisaa jirtan dhiiratti ergaan tassanitti እና ergaan koo har'aatuun tana fakkaatti yoo isinii galeef warra galeef hin gala warra yaadni koo kun isinii galeef hin gala jedhee tayyaada yaadni koo har'aa kun immoo isinitti tole laayikii koomentii naa godhaa yaada qabdannaa kennaa isiniin jechuun barbaada gaa'is mee yaada qabdannaa kennaa guyyaa tokko yaaduma naa barreessaa yaada jechuudha koomentii jalatti yaada nama naa kennu dharraa dhugaa dubbachuuf yaada namaa kennitan maaliif yaada namaa kenni yaada naa kennaa yaada naa kennaa እንዴት ነው አካሄድ አሪፍ ነው ወይስ አይደለም ቪዲዮ ብራትን ሀገ ወልቲ ዴብኑቲ ቱርቲ ጋሪ ናፍ ቀባዳ ላይክ ኮሜንት ጎቹሙ ይንራፈትና